Walumaa galatti wanni isin jechuu barbaadu ni dhagama. Jazakallahu khairan hundi keessanuu ulfaadha. Abdii Tamaam, Na'imaa Muhammad hundi keessanuu jazakallahu khairan ni dhagama. Abdii Tamaam wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamiila Jihad wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftan. Hasan Biyyaa wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dhagamaan ni jira amma sagaleen maashaallah. Anaa dhufu jennu hundi keessanuu. Abba kubee qataati muna warrasuma akkasi katabde nam tokkotu maal jedhe naa katabe beektani. Inni jala dabre abba wannaa kubeen nam tokko maal jettee katabde gurbaa. Abu Muslim Junaidi Sheikh Colle. Okay. Wamati katabdeef siyaata walaa kullee olumaan jedhu qubee ta'e ilaalime. Abu Muslim Junaidi Sheikh Colle. Yoo narrabaa katabdellee jazakallahu khairan akkasumas sii qaba maal warreen waan biraan jedhu. Anaa dhufu baga nagaan dhuftan. Gara xumuraadhaan ana uffolchaa alumattu farge waan ta'e hin beekne shaallu baga nagaan dhufte. Bakkalcha Urjii Oromiyaa baga nagaan dhufte abbaatillee Muunsaa baga nagaan dhuftan hundi keessanuu. Anaa dhufu jennu hundi keessanuu. Nooraa jenne. Dachaaneemi inshallah itti fufnama. Sirraa gabaabsallee lafti halkanii deemee jira. So kanaaf bakki irra dhaabbanne kaanii walii asidhaa I think so yeroo irraa citellee hin beeku. Yani namni maa gaddeema jedheetuma haasa'aa ture eegas ammoo alattu farge alaa kulli haali wanni isin jechuu barbaadu maali ulfaadha galatooma Oromoon akka saba Oromootti wanni nama isin dhaamu gara xumuraatti dhannu jechuudha. Ba'aa guddaan nurra jira. Keenya qofaan kasabaa rakkoolee hedduu keessa dhufnee as geenye namni keenya du'ee saamamee rakkatee ganda keenya guutuu keessa yoo hidhatte boo'ichaa jira. Ganda hunda wanni kun ka dalagamee tahee jedhamee karaan ittiin hadha nu cabsuu danda'an. Face to face akka faranjiin baantu fuula keessa nu dhufanii kallattiidhaan waan nu godhuu hin danda'an. Alkallattiin nu dhufan. Maqaa qabsoo Oromootiin ijoollee daa'imman itti fakkeessanii manaa yaasuudhaan namoota dhageettii qaban kanneen uf dura kaa'uudhaan nama akka Jawaar fa'a. Wanni Jawaar Oromoo irratti dalage. Maqaa Jawaariin ilmi namaa wanni Jawaar Mustafaan jedhuuf isin hin beektan Rabbi ni beeka waan Mustafaan Jawaar jedhuuf. Isallee osoo inni beekee mataa Jawaarii bara osoo inni beekumsa qabaate nama dhaabbatee Rabbi sodaatu taate aniin kun maal dalagaa jira jedha akka namaa uf laala. Maali? Sobee araarsaa jira moo sobee lolchiisaa jira? Maqaa kiyyaa waatu badaa jira moo waatu tolaa jira? Aniin kun biyyaa waan godhu kana biyyaa bu'aa buusaa jira moo biyya miidhaa jira? Eessa jira ani? Osoo jabaateellee isaa dhagartanii waa hunda irratti argaa jiru kana dhiisi. Osoo jabaateellee as dhufe jabinallee qabaatee adda jedhe namni adda jiru waa dalaguu hin danda'u. Kanaaf akka Nabii Rabbi Salaatu Wassalaam jedhe sani nama kamiidhallee miidhamaallee harka qab jennaan sahaabtonni qabaa jennaan sahaabtonni yaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam waan jedhaniin nama miidhame bira dhaabbachuu wama jirtu kan nama miidhe yoo jedhaniin isa akka inni dilii badii hin dalayne uf hin miine lubbuu fi sanuun zollomne. Inni nama miidhaa jira sira malee uf zollomaa jedhe namtichi miidhame yaa Rabbi yoo jedhe ni argata. Yoo cadhisillee Rabbiin jazaa isaa gartee ni kafalaaf. Kanaaf hujii isaa irraa fuudhanii nama inni miidhaa jiru kanaa kennanii isanillee kanaaf gargaartanii jedhe. Kanaaf Jawaar wanni Jawaar jechaa ooluun maqaa isaa noonni xiqqin banne. Addan wal arrabsinee ilmaan abbaa tokko ilmaan Oromoo karakkoo tokko madaa tokko qabu waliin gabroomne waliin adda bilisoomne. Kan namni biyya bulchullee nu'u inni adda dhagaa nuu baa jiraa bara. Jenraalli Oromoo maalii Oromoo hundi Oromoo nuun jechaa jira. Waan dalanne ilaala. Mi'a nama poosni godha magaalaalee poosni waan ture Finfinnaadha waan keessattuu yoo laalte hundi kan kee akka saba Oromootti ittiin gammadda malee osoo beelallee bulte osoo duuteellee lafarraa dhabamte. Maaliif kana jedha duuti gaarii isin jechuu fedheetii miti. Lubbuun namaa baduun gartee lubbuun namaa waan hunda Rabbi biratti irra qaali. Kabajaa qabdi akka malee. Namni tokko lubbuun baduu miti beela'uuf dheebachuu hin qabu. Osoo dandeenye. Garuu haalli nu godhu ni jira nu dirqu nu jira. Maaliif namoonni waliin hadha waan kanarra waliin nu dalagaa jirru kun biyyattii tana keessatti kun ol jedhaa kun gad jedha jechuudha. Nu hadha waliin silaa beelofnee garaa hidhannee rakkannee cinqamnee sabaa sablammoota nu jalatti abdii ta'an kana bakka irraa dhufne ilaallee silaa wal qabannee harka. Mee ilaalaa miti xiqqoo tana
Mixiin beetanii mixiin xiqqoon tun wal qabattee laga ceeti kan namni hin ceene galaana. Waliitii akkasii wal qabattee bishaan buuti. Bishaan asii harkisee eessaan gahullee maaliif akkas wal gooti beektanii takka lagni sun qal'aatee bishaan osoo deemuun gamatti mukoyii qabattee baati. Yookaan hoo bishaan sun dhuuf gadhiiftee deemtee mukoyii argattee baatee gamatti baatee jechuudha. Mixiin xiqqoo sun agas dandeettii qabdi wal dhageetti kinniisa laalaa haga inni gahu kinniisa agartanii dammi inni dammeessu dawoomaa fi wooma hundattuu mi'aa isaallee laalaa gamtaan dalaga wal qabatee deema wareegama kafala waliif kinniisa yoo si iddoo jira yeroo takka waan san osoo beeku obboleewwan ofii hambisuudhaaf wareegama kun kaanii kafalaa jechuudha. Ilma namaa taanee garuu Oromoo taanee rakkoo meeqa keessa dabarree as dhufnee wal dhaga'uu dadhabne. Adda bar Ijipti biyya Afrikaa keessaa dagartee wanna guddoo qabdu. Akka Afrikaa tokkoffaa waraanaan dinagdeen waan hundaanuu jechuudha. Garuu waan nu sodaattee teetti. Maali bara? Mootummoonni dabran bara bishaan Abbaayyoodhaan irraa fayyadaman hin sodaatan garuu akka Ijiptii dhooftu kan dhiifne beekan. Hadda maa ijaarre nu? Ijiptis nu beekti nullee Ijiptiin beekna. Wareegama dhufullee yoo kafalle nu akka ilmaan Oromootitti wareegamu san yoo kafalle akka Oromootti waan irra kafalle beekna. Hayyoota keenya beekti. Gootuuwwan keenya beekti. Seenaa keenya qajeelloo beekti. Namni haqa isaa yoo ati tutte barka isaa namoonni tokko kanamaa ati yoo hattee moobaayil tokko namarraa ati fudhatte waan namaa yoo namni si harkaa buute barqaraa namarraa fudhattee itti dhiifta. Haqni ati wareegama kafaltuuf xiqqaa. Namni sirraa fuudhullee namarraa fuutee yoo beeksisa harkaa buute ifi yoo isaatti dhufu kijibdu keetti qara siin jedha. Nafxanyoonni kanaaf kalee sodaatanii bishaan Abbaayii dhuu dadhaban. Nu hoo onnanneewwan gabbuunee adda hineen maali? Keenna ni beeknaa. Ijiptillee Oromoon taphan beektu irra wareegama barbaachiste kafaltee nan dhiiftuu beekan jechuudha. Humna qofaan wanni siin sodaatte. Seenaa keenya gaarii beekan. Kadhaatiin miti kakalee. Nuti Oromoon agas beennaan beeknu ijoolleen keenya osoo gaafannee lafaa dhufaan kun new generation kan hadda gartee biyya kana irratti wal fixu kuni osoo hadda dhufee gaafatanii seenaalee biyya kana keessatti jabinna Oromoodhaa eenyu beekaa beekan hin beekan. Hadda sabaa sablammoota abbaa feete Guraagee Odaa itti dhaqii gaafadha si himan. Jabinna Oromoon qabdu dandeettii Oromoon qabdu. Hagam takka dardarri keenya seenaa keenya qorannee jira. Itoophiyaa namni maqaa waamsa Oromoo ta'uu hagamtu beekan hin beeknu. Kana bira rakkoon keenya. Namoota hadhaa Oppiidoo jennuun kana warra hadha gartee abaarru kana waan isaan dalagan beektan hin beektan. Seenaa isaanii beektan Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa, Adaanechiin, Shimallis hunduu bar cinaacha laafaallee jabaallee qaba. Garuu yoo laallee cinaacha laafaa irra jabatu caalaa jechuudha. Namoonni hadha gartee Oppiidoo jedhee lolu kun bar osoo Oppiidoon jiraachuu baatte bar. Bakka hadha jiru tan akka jirre beektanii. Addi bilisummaa Oromoo dhiirti silaa kalee lagaan nu ceetu ni dhumatte. Gaaratti harcaatee hafte. Hadha jirtu keessa mucaan tokko